622 himatame keessaa namni 5 guyyaa hadhaa maallaqa kafalanii riisiitii birrii 350,000 kennaniiru. Oromo galatoomaa jedhaani jarrillee na galateeffataniiru. Badaa baay'ee na galateeffatan kafalaniiru. Namoonni 29 immoo ijoolleedhaan dhimma keenya keessaa harkaa haa fudhatu adaraa hin kafalla jedhanii walii kakatanii sagalee erganii fi ragaadha jechuudha. Wallaahii yoon guyyaa lama sadii keessa siin galchine dhaqii na himadhu jedhanii jennaan ijoolleen galmeen keenya nuuf haa turu jetteetti. Ijoolleen meeqa? Namoonni himatanii otoo meseejii jaraan argin suuraa natti erganiif lakkoofsa natti ergan 33. Leessanii jiru. Appilikeeshinii suuraa namaa fi footoo namaa deebisu waanan qabuuf mobaayilii irraa harkisee deebisee taniyyi itti erge deebisee ijoolleetti. Wanni isin natti ergitan na qaqqabeera. Isin garuu balleessitaniittu. Appilikeeshinii maqaan isaa akkana jedhamu jira. Waan naa ergitee balleessite deeffachuu nan danda'a. Dirqamaan himadhu siin hin jedhu. Maaliif ergite? Maaliif balleessite? Si doorsisee? Jedheen gaafadhe. Rabbii jedhi nu satarii siinii kaffalla jedhaniiru. Yoo jarri nuun kaffalle dhufnee himanna. Ammaaf abbaa keenya irra nuu darbii jedhani. Anis nama hubadha mitii kaa. Yookiin kijibaan himattee kaateeyyi deeffat dhiifte. Yookiin immoo dhuguma akka jedhame risiidhaan itti ergee kee irraa balleessituun hin laalin jedhamtee dhuftee balleessitee raayitii lama hin goone ammallee hin banamne wanti baname hin beekamu miti hin banamne jennaan jabaatee irraa balleessisiise. Isin hin hubadha shamarran koo abshir. Abshir. Awwannan barbaadu maali beektaa? An du'ee mirgi kee kabajamuudha walumaa galatti. Sumunii tokko sirra hin barbaadu. Maallaqni naa kafalamu hin jiru. Si galee? Wanni ati naa gootu tokkittiin hin jiru. Rabbii kee qofa naa kadhu. Dhageesse shamarran. Mubaarikii maaltu kaffalama? Qixxeetu isaa kennama moo? Maaloo? Birrii tokkoon sirraa nyaadhe gadi bahi na himadhu. Rabbi na nyaachisiin birrii kee. Birrii ati shintibeetii namaa miiccite. Arabaan rukutama. Ilmoon aramaa sitti tacabaallaqaa. Wanni amma keen keenye alliccaa marte jechuudha. Bifa gaararraa qabdu hundi. Looncoo haadha sii. Si arrabsaa gurraattii koo anaa gurraacha'u. Arrabsamaa kabaja kee dhabde. Kabaja namummaa kee dhabde. Xiqqaattee arabaan gudeedamaa. Arabaan rukutamaa. Dhiira jalaatiin gudeedamaa. Dubartii jalaatiin tumamaa. Si galee shamarran biyya arabaa baalageedha jedhama. Maallaqa argatte rabbi na nyaachisin ammas boris. Ittiin isin anaa kaffaltan du'aa'iidha ishii shamarran koo. Duris maallaqa yeroo isinii deebisiisu takka anaa kafalaa isiniin hin jenneen. Nama 200 300 irratti akka argitee hin beektu warri na arrabsitu immoo nama 203 irratti na arrabsitettanii hin iyyinaa. Nama 200,000 irratti maqaan isaa gadi ba'uuf jira. Nama 5,000 hin argine eda. Nama 5,000 irratti maqaan isaa gadi ba'uuf jira gatii ta'eef kanaaf ana gufachiisuuf abadan arrabni duubatti nan deebisu. An nama xiiqiiti. Yookiin hattuu yookiin hin qulqullaa'a shamarran akka barbaadde birriisii jechuudha. Haga gaafa shamarran birriisii oo abalu oo birrii kana geessi biyya naa geessite himattee kennattee kabajaan birriin sii dhaqee nagaan achi ga'uu eegalutti. Wallaahi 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 warri hawaalaa yoo an tokkittiin hawaalaa waan jedhamu hin balleessin an abbaan koo nan dhalchine ana. Tokkittiin koo gargaarsa rabbiitiin hawaala wanni jedhamu hin jiru bara Mootummaan warra hawaalaa hojjetu akkaawuntii jalaa barbaada beektu. Akkaawuntuma ati maallaqa ittiin namaa galchite sana fuudhee jarana dubbiin balaadha adaganyaadha obboleesso wal balleessuu kaa'amnaan xiqqaadha. Kalaas ijoollee shamarranii irraa gadi hin buutanu taanaan warri hawaalaa maallaqa akkasiin erguu hin dandeenye goonee qansiraa isa hojjechuudhaa biyyaa baate sana dhaqii hojjedhu shamarran keenya hin saamin. Of kabaji ximbaataam. Wanni ati garaa guddiftee deemtuuf hin jiru birii shamarraniitiin. Hawaalaa waan jedhamu hiriiran sitti ba'a. Shamarran biyya Arabaa Ilaa akkasi. Harka koo irra jirti. Akkati amantu ol. Hagati wush haati manaa kooti isa beetti jettutti na beetti ana. Eenyuun akka ta'e durii kaasee akka gaafa giiftiin hin jirre feesbuukii irratti falmaafii ture na beetti ana. An takka waa'ee shamarranii irratti namaa wajjin diriddirii hin qabu. Eenyu abbaa obboleessa kooti wajjin diriddirii hin qabu. Si galee? Hojjettu gadi qabii mataa kee hojjedhu maallaqa sirra jiru kafali. Hojjettu gadi qabii mataa kee hojjedhu maallaqa sirra jiru kafalii fixi. Yoo harka duwwaatti hafuu ta'e maqaan si baduun hin taatu. Dhaamsa obboleessa koo. Nama 622 himatame keessaa yookiin tokko si'i obboleesso jabaadhu itti dawwalii maallaqa kafali wannan barbaadu kanumaan hin saaxilu nama maallaqa kafale. Nama immoo giggim jedhe faaraan saaxilaan faara araada jechuun nama yeroo ijoolleen gidduu kana keessa maallaqa si gaafatte xaa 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 gootee galchitee intalli dhufte birriin koo naa galeera galatoomi naan jette araadaa jedhamtaati. Faaraa jechuun immoo inni beektaa nama maallaqa namaa nyaatee ka'ee akka rabbi haqqii namaa irratti nama niisu jedhe utuu dhageessu dhageesse akka rabbi haqa namaa irratti si niisu jedhe dafqa namaa irratti si niisu jedhe utuu beektu waanan dhaabadheefi jiru akka inni dhugaa ta'e utuu beektu kijibaan ijoollee gandaa gadi baasee gandummaa fakkeessee jinnii fakkeessee akkana godhee ati barabbaree ba'a lakkii immoo qobaa koo qobaa koon jira man rabbii koon na wajjin jira garuu akkasii injifadhu hin beekta atumti kanaaf hin gowwoomin ati gowwaa jedhamta faaraa gowwaa isa rabbi ofii kallaqee kee jibbee jechuun si araadaa ta'e araadaa jechuun smart of hambisuu jechuudha of qaqqabi boja baadhu faaraan ta'e ni gagama birrii ijoollee kenniitii duddubbaan dubbii ofirraa fixi liqeeffadhu kenniitii araadaa jedhamta ati. Faaraa taate ijoollee gadi itti baasee arrabsiisee guyyaa lama caalaa naasa'u dalagaa hin qabu ani. Gargaarsa hin dhaabe man hin argine ma. Gargaarsi an ijoollee shamarran biyya Arabaatti gadi ba'ee dubbadhu hin jiru. Ija maaliitiin dubbadhaan? Saamamtee dhumte hoo. Sheeka saame, qeesii saame, jinnii saame, abbootii amantaa darasii himatamee jira. Please abbootii amantaa keenya isin amantaa bakka hin buutanu garuu abbootii amantaati. Yeroo nan kabajaan dhufe sin gaafadhe. Sin abaaraa minaamin na dhiisaa. Abbaa koon qabriitti gadi qabrii footoo abbaa kootii nan qabaan himatamnaan abbaan koo qabrii keessaan baasaa. Kabaja walii kenninu abbootii amantaa. Yeroo sin gaafadhu qobaa kiyyan dhufee sin gaafataara malee namaa wajjin dhufee sin gaafataan jiru. Maqaa nama namaa ballee kaleessa mubaarik nama gaarii jettanii hadha namaa jaalanaan jechuu hin dandeessan. Deemsi koo immoo haga maqaa janajjanaatiin sin jaalladha jedhanii maallaqa nyaachuuttan deema amma immoo. Hattootni warra amma dhudhuufaartu warra harki jaraa footoo kaafadhaa lafa kaadhaa warra na arrabsaa jiru. Gaafa maqaan jaraa maaliif beektu? Warra na arrabsu kana footoo kaasaa. Warra na arrabsu footoo kaasaan siniin jedhe gassiirra taa'e lafa kaadhaa shamarran keessattu. Gaafa maqaa isaa gadi fidee qabame dura bu'ee lolataa jira jechuudha argite kanaaf footoo kaasaa lafa kaa seenaadhaa lafa kaadhaa irran ga'a dhumatte haga sin maqaa sin jaalladhaatiin kijibaatiin maqaa sin jaalladhaa xumuraran ka xumuraran godhe hanqasiin isaa 111 11.118 OBN irratti saaxilama akka barana yaadattuu barana wayikkoo OBN irratti footoo wayii gadi hin baane Eenyunni waan sana qindeesse beektuu nama 2,200 irratti haasaara. Eenyunni akka OBN footoo kee gadhiisuun gochiisa. Wal maaxxaa. Wal hin beektu wal bira dheeddeeni. Shamarran biyya jirtanu yoo nyaatamtanii jiraattan maqaa jaalalaatiin miidiyaa OBN irratti footoo gadhisiifna. Haga kanan sin duuka jira jechuudha. Kanaaf xumurarra garuu maqaa jaalalaatiin birrii nyaatamuun xumurarra. Inni sin deebi'a ee hin deebi'a kalas. Maaliif beektu? Utuu nan jalan tuqin na tuqaa hattoonni gadi baatee ganaa laganaa achi dhaquun isaan oolu amma deebisuu qabna jettee natti kaate. Hattuun hattuudha. Sii galee akkasi. Kanaa jennaan maallaqa shamarranii deebisaati araadaa ta'a please namoonni keenya. Araadaa ta'a araadaa jechuun nama haqii namaa ofirraa kaffale malee mataa farrazatanii birrii faaxumaatiin Samiiraa geessanii kiiloleetti nama gaabbazuu miti. Araadaa ta'anii araqee dhuganii yookiin biiraa dhuganii qeensa dheereffatanii warra hattummaan himatamu. Rifeensi jaraa waan inni fakkaatu, maasha Allah, bareedina isaa. Fuulli jaraa waan inni fakkaatu, maasha Allah. Harki jaraa waan inni fakkaatu, qulqulluu siinii. Obboleessoo, isa tsadaa jettee teessee araadaa taatee mana nyaataa keessa teessee istikkiniidhaan godhaa birrii miskiinaatiin dubartii kan biraa qallabdu, araqee ittiin dhugdu sana isiin immoo shintibeetii keessa harka keesseetu. Shintibeetii arabaa keessa harka keessee mataan si qabamee harkifama. Obboleessoo, meeqa kan nu Feesbuukii irratti madaamiin fooqii irraa darbannaan biyya galchine, maallaqa kafalle. Yaa Rabbi, kan fira hin qabne immoo, kan firri gaxarii baadiyyaa keessa taanaan nama iyyaafatuuf dhabanii madaamiin ajjeeftee kaatee humna maallaqaatiin dhossite meeqa jette laata? Dubartii meeqa laata kan biyyarraa baatee obbolaa koon jijjiira, haadha koon jijjiira jettee mana madaam geessee, mana madaamiitii haadhaaf abbaadhaa bilbiltee kaatee achi buuteen sii dhabame meeqa laata? Kan dhiigni sii dhokote hadha biyya lafaa irratti sababii isiin fira hin qabnedha. Sababii isiin paawarii hin qabnedha. Dubartii meeqa laata kan kaleen sii keessaa baafamee, isin galee, fira dhabuu isiitiin kaleen sii keessaa baafamee gatamte meeqa laata? Manni haala kaa'u. Manni haala kaa'u. Dubartoota biyyarraa ba'anii biyya arabaa ga'anii ka'anii achi buuteen jaraa dhabame manni haala kaa'u. Yoo xiqqaate waggaa tokko keessa dubartoota 20 30tu natti ergama, footoon biyyarraa nu barbaadi jedhame. Yawwana kaan humna dhabuudhaan, fira dhabuudhaan qalamtee kaleen keessaa ba'ee, yawwana fooqii irraa darbatamtee sababii intala hiyyeessaa taateef, fira gaarii hin qabaanneef, nama abbaa kanaa jedhee iyyaafatu dhabamtee dhiigni sii bade. Isinii galee? I am sorry. Baay'een gaddaan. Humna dhabe wallaahi. Humna dhabe malee utuu humna qabaadhe silaa dubartiin akkasitti biyya namaa keessatti hin salphattu. Dubbiin rabbii namaan galu. Tarii gaaf tokko seera qabeessaan rabbii. Kanaaf yaaduu qabna. Yaaduu qabna. Gadi baanee miidiyaa dhaabaa, sheekoliin sa'aatii kana keessa gargaarsa keessan hin barbaadan. Qeesonni gargaarsa keessan hin barbaadan. Kottaa ana waliin ta'aa, dhaggeeffadhaa. Isin saalfatee iyyuu kennu birriisi. Asii gargaarsaan ilkaan haguugaa. Asii maqaa mana amantaatiin ilkaan haguugaa. Maqaa maqaan qabanu, birriin qabanu, maatii gargaarani, mana amantii ijaarani, rakkataa gargaarani, saba gargaarani, harka duwwaallee galanii maqaan qaban. Shamarran biyya arabaa akka diinaatti warri hadha maqaa jara birrii jaraa nyaatanu, isinii galee, warri hadha maallaqa jaraa nyaatee bare akka bu'aa isaan jaraa fudhataman qabneef hojii guddaa irratti hojjetame. Shamarran biyya arabaa jennaan biyyatti kabaja haga ija xaafii hin qabdu. Kana hunda ta'abdee, mee dhugaa dubbadhaa, warri biyya faranjii jirtanu, warri biyya adda addaa jirtanu, mee dhugaa dubbanna kottaa. Kana hunda dadhabdee, kana hunda ta'abdee, kana hunda gargaarsa gootee maqaa gaariillee fudhataan fudhattee galaan jirtu bara. Maqaa gaariillee dhorkite. Shamarran biyya arabaa akka waan hoteela hojjettuutti.